Zaruunii mee na gadhiisaa jee jaan. Akka waan jarri qabee jiruu tokko bar sodaachisamma. Zaachaadha. Zaruunii jechuun mee na gadhiisaa. Aqtul Muusaa Muusuma kanaa honiin ajjeesa. Wal yad'u rabbahu rabbii isaa haa yaammatu mee. Mee inumaa naafi inni arra wal garraa naafi isa ka dhiiraa amma gartan jee qamisa ol dachaafatimma. Inni akaafu jechuun anniin sodaadha. Waan gandaan ammaasiisi sossobu laal ammaasiis. Namni siyaasaa kun uummata kana siyaasaa agartee sammuu isaanii ittiin taphatu baafata jechuudha. Maal jedhaa inni akaafu jechuun anniin sodaadha. Amma wali gannu dhiisaa hoggaa jubara akka waan wal qixxaatanii takka duruu taate. Duraan rabbi jee rabbummaa himatu jira. Namnummaan rabbiyyuu garagalee namuma ifii uume kanatti na gadhiisaa hoggaa jummaasiisi waan biraatiin magaa. Inni akaafu jechuun anniin sodaadha. Ayyubaddila diinakum aadaa ta'e isin tana isin duraa jijjiiruun sodaadha jeemma. Amantii isin qabdan tana jijjiiree biyya tana ta'e keessa shirkii fidu. Shirkii biyyarraa eegu jira baramma inni. Maal anaa rabbii waan jiruuf jecha ana malee kabiraa ka gabbaramu tokko tu jira waan jiruuf biyya balleessuu deema kun siyaasaa teenyaaf hin tolu hin deemu. Oo ayyuziira jechuun yookiin mul'isuudhaan sodaadha. Fil ardi jechuun biyya Masrii sana keessatti alfasaada jechuun badii adda addaa jechuudha. Saniifuu biyyi teenya biyya qulqulluu guddatteera. Wanni irraa hafe hin jirtu waan biraatti illee naajamtu. Saniifuu aadaa bakka biraa fidee inni kun biyya teenya sana keessaa baqaaluu yookiin maatis ummatuma kanaa walit diree mala amantii takka malee lama biyya sana keessan taatu. Saniifuu isliminnaan biyya sana dhufte taanaan ummanni biyya sana jiraatu adda fottoqa fitinaa adda addaatiitu uumama. Fasaadiin inni baanu barammoo waan biraatiimi. Fitinaa uummata jidduu fiduu jechuudha. Amantii biraa fiduudhaan shoorarkeessonni biyya keessa guutee aadaan teenya biyya keessaa baduun sodaadha jemma. Maal godhemma uummata duruu if jala galfatemma. Waqaala Muusaa Muusaan inni je'eeni inni cunsu jechuun anniin tikfame birabbii rabbii kiyyaaniin tikfamee jira wa rabbikum rabbii keessaniin ammaa salaa. Asumaanuu mataa keessaa gadha'u jira min kulli mutakabbirin cufa nama gartee iftuulu yookiin yoo mutakabbir jechuun cufa nama boonaa laa yu'minu jechuun hin dhugoomsine biyoomil hisaab guyyaa qormaataa san hin dhugoomsine sanirraa arrabbiiniin tikfamee jira. Dallayni kiyya rabbii waan akkana godhuu hin dandeessan jee uummatuma dila kana dura dhaabbatee jechuudha. Waqaala ni jemmaasi hoggaa dubbiin jabaattu rajulun muuminun jechuun gurbaan muuminaa tokko ni jee minaali fir'oona. Uummata fir'oonaa irraa jechuun ilma adeeraati jedhan fir'oonaa wajjin walitti isa kana maqaa isaallee hin beekne gariin ammoo Habiib jedhan. Tatanaa irratti waliin galle waqaala ni jee rajulun gurbaan tokko muuminun. Rabbitti amanaa ta'e tokko minaali fir'oonaa uummata fir'oonaa irraa gosa fir'oonaatiin inni banuu Israa'eelii miti Gibxuma maal yaktumu iimaanahu jechuun iimaanataa kadhoysu jeemma. Inni sun dhufee jee ataqtuluuna jechuun san ijjeessaniihi rajulan jechuun gurbaan ijjeessanii jee ayyaquula jechumaaf jecha rabbii Allahu rabbiin kiyya Allaha waan balleessin qabu inni kun rabbummaan kiyya Allaha jechuma tanaa jecha ajjeessaniihi jee. وقد جاءكم جتون خنيسين استلفي جنماتيتي بالبينات يجون ملتولي من ربكم ربي خيسين راتاتين خنيسين استلفي جنو إرقما تورتي ملتو بايي قبين خني خندو بري أجيساني هيجي وإيكو كاذبا جتون يوخي جبال ليتي بكتنا فانا رئيفتو جراجا نماس لال وإيكو كاذبا إنكو يوخي جباتي فعليه جتون سمرتي كذبو جتون خجبني ساسوني سمرتي بودي اسمايتك أبما يوخي جبيس تساتي لال درو أكنما إساوة جنجريتي waan isa tuqu dubbate jechuudha. Wa iyyakuu saadiqan yoo nama dhugaa himu ta'e immoo yusibkum jechuun duubaas isin tuqa. Ba'du alladhii ya'idukum garii waan inni isin isinii baallama godhuu sun garii waan inni isiniin sodaachisuu sun isin tuqa. Amma ba'dulle ba'dumaa ja'ai kullumaan ji'inii ja'ammaa asitti. Inni kun duuba iimaanummaan isaa sunuu ni jiraahi garii jechaa jira kunooyi. Wanni nabiyyichi kun jiru silaa immoo takkalleen takka jibaa keessa jirtu dhugaadha. Saniifuu maal jenna ba'aduun tun asitti maanaa kulluutii jedhan bakkitti kulluun maanaa ba'aduutiin fassaramtu kunoo takka tanaa yookiin yoo isuma tanaa innummaanuu faana dhoyfachuu jecha je'ee jedhan yaktumu iimaanahu jee duraanuu faana dhoyfatu jira malee keessa isaatiin wanni inni ji'u hundi akka argamtu ni beeka jechuudha. Yookiin yoo isaanummaan kun hoggaa inni daawwaa godhe bakka lamatti kadaba beekamaadha amma akkasimi yoo amantan hunoo jannanni inni baanu sun yoo kafartan ammaasi azaabni inni baanu sun jechuudha. Akkanaan hoggaa laallee garii jennee fassaruu dandeenya. Isaanummaan kun waan bakka lamatti qoodaamaniif bakka kanaafis garii saniifis gariitu argamaa jechuudha. Akkasiin garii tana bakka irratti haa dhiifnu jan. Inna Allah rabbiin laa yahdiin qajeelchu man huwa musrifun jechuun nama daangaa dabraa ta'e, kazzaab jechuun nama kijibaa ta'e rabbiin hin qajeelchu. Yoo ka inni kijibaa ta'u ta'e, yoo waan kanaan ka daangaa dabree jiru taate, wanni inni deemuun tuni isaa bakka hin geessu, isin wooma inni jeesa namaan dhageenye jeejaan. Ali ibn Abi Talib ayata kana laalee jedhan, mee irra jeeyni namaa eenyuu mee naa himaa jee uummata gaafate jechuudha. Irra jeeyni namaa soma jedhaniin jarri. Warri inni taa'ee gorsuu jiru sii jennaan naa miti jedhan. Ani immaa jeenummaan tiyyamma yoo dirree lolaa irratti waliichi baanee takka innummaan sun na dhawee yoo kiyyan isa dhawuudha, kuni jeenummaadhaa miti jee jedhan. Irra jeeyni namaa jee gurbaa kanallee miti jee jedhan ammas. Rajulun muuminun min aali fir'aawnaa miti. Jeegna namaa jechuun Abbaa Bakriitii jee jedhan Ali ibn Abi Talib. Akkamitti jennaan gaafa Uqbatu ibn Abi Mu'ayqii ergamaa hudhe san hudhee Qureeshiin hundi ergamaa irratti garagaltee nam tokkolleen ka dhufe ergamaa irraa baasu dhabame, Abbaan Bakrii achuma keessa jechuudha. Dhaqee Uqbatu ibn Abi Mu'ayqii san irraa darbee kaan gamana darbee uummata Qureeshiidhaa kaafirtoota san hunda facaasee ergamaa alayhi salaatu wassalaam isaan jidduu baase jeemma. Ali ibn Abi Talib jaabar. Saniifuu ammalaa gurbaa kanarra Abbaa Bakrii turra jabaadha jee. Akkamitti jennaan Abbaan Bakrii imaana isaan dhoysine jee bakka. Dirree baasee dubbatee kun immoo yaktumu imaanahu jee jeegni nama Abbaa Bakriitii qabadhaa jee jan quudhee fi jechuun Ali ibn Abi Talib ammaa. Yaa qawmi inni jecha kana jee wanni Aliyyi sana fideef Abbaan Bakriitiis ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allahu jee jan. Isin gurbaa jeessanii hoo rabbiin kiyya Allah jechumaa jecha maal isin duraa balleeyse kana jechuudhaan hin dhiiftanii jee akkasitti fiigee kanam tokko namni hundi sodaate qabee uummatarraa gamaa gamana haree ergamaa alayhi salaatu wassalaam isaan jidduu baase. Saniifuu jeegna namaatii haa jennuu jee jaan. Yaa qawmi ammallee gurbaa ta'u jira gaa. Yaa gosa too je hogaati dubbatummaasiis ilaal maqaa bareedaadhaan moggaasee dubbata. Yaa qawmi yaa gosa too lakumul mulkul yawma arra dhugaa aangoon teessanuma je. Lakumul mulkul yawma arra addunyaa irratti aangoon teessanuma. Zaahiriina fil ardi jechuun dachii addunyaa tana keessatti injifatoo haala taataniin teessanuma. Faman yansurunaa jechuun eenyumaan nu dirmatame min baasillaahi azaaba rabbii irraa eenyuun nu dirmatee nu baasa. In jaa'anaa jechuun yoo azaabni sun nu dhufe, azaabni inni baanu kun yoo nu dhufe eenyumaatu dirmachuu keenya tahee mee jalaa nu baasa jee. Qaala Fir'oon, Fir'ooni sana dhageenyaan xiqqoo shuru jee maal jee daranuu cime maasii waan saasanitti. Qaala Fir'oon jechuun Fir'ooni ni jeemma. Uummanni bakka tana na jalaa garagaluun dhabu jechuu siyaasaa isaa gajjabeessuudhaaf jecha maa uriikum jechuun awwaa isiniif hin yaadu illaa maa araa jechuun woomaan tiyyaa yaadu malee jee bakkaan. La waan lubbuu tiyyaa yaadu malee an isiniif hin yaadu. Saniifuu an akkuma lubbuu tiyyaatti isin jaaladha. Kara biraan gorinaan shawwadaminaa jee jechuudha. Maa uriikum jechuun awwaa isinii malan dha'u illaa maa araa jechuun woomaan tiyyaa mala dhawadhu malee wamaa ahdiikum waa isin hin qajeelchuu illaa sabiila rashaada. Karuma sirrii karaa qajeelloo san malee jechuudha. Way sheeyxaanni kaju. Karuma qajeelloo irratti isin yaama malee an karaa biraatii miti. Inuma advertise godhu jira bar karuma isaa jallaa kana uummatatti dhaadheessu jira amma fideeti. Waqaala alladhii aamana inni sunii jalaan dhaabbanne ammas. Waqaala alladhii aamana jechuun inni dhugoomse sun ni jee gurbaan reefuu sun. Yaa qawmi yaa gosa too inni yakhaafu alaykum an isinirraa hin sodaadha. Misla yawmil ahzaabi fakkaataa guyyaa ummata gamtaa turan ka dursan garte warra kijiba irratti gamtooman warra ambiyootaan loluu irratti gamtooman san dhuga fakkaataa guyyaa saniitiin isinirraa sodaadha. Azaabnummaan akkasii isin ittiin bu'in lakkuun gorsa isaa cimsu jiran maasiisi misla da'abii qawmi nuuhin jeejaan fakkaataa haala ummata nuuhin isinirraa sodaadha. Wa'aadiin jechuun fakkaataa haala ummata aadii fi wasamuuda fakkaataa ummata samuudii fi walladiina min ba'dihim warra isaaniin boodaa saniin isinirraa sodaadhaa iyyaa gosa tooje. Wamallaahu yuriidu zulman rabbiin miidhuun fedhu lilcibaadi gabroota isaa miidhuun fedhu balleeysaan teessan tun guddattee jirti ummata sanuu miidheetii miti balleeysaa isaaniiti jecha akkas godhe taa'a lakkisaa saniin isinirraa sodaadhaa jee jaan. Wayaa qoomiyaa gosa tooja ittuma yeroo takkaan jee jeen dhiisu da'abi jechuun haal jechuma haala akkasii akkaataa san jechuu. Bu'ee azaabni akka isaanii bu'ee sun isinii bu'uudhaan isinirraa sodaachaa jiraanii fi isinii sodaadheetiin jira dhaaphaa je. Wayaa qoomi, yaa gosatoo, inni akhaafu alaykum, ani isinirraa hin sodaadha. Yawma tanaadi jechuun guyyaa lallabbiidhaa san, hoggaa azaabni cimee walitti isin lallabdan san jechuudha. Yawma tanaadi jechuun guyyaa lallabdanii dirmachuu walirra barbaadan san jechuudha. Ha dirmachuun teessan waa takka illee isiniif hin goone. Yawma tuwalluuna mudbiriin jee kun olaalamma. Yawma tuwalluuna jechuun guyyaa garagaltan san, mudbiriina jechuun dheeysoo haala taataniin azaaba rabbii san. Maalakum jechuun isiniif hin taane, min Allaahi, azaaba rabbii irraa, min aasimin, ka isin teessu isiniif hin jiru saniin isinirraa sodaadha. Waman yudlilillaahu, nama rabbiin jallise silaa'iisi, famaa lahu min haad jechuun namni isa qaceelchu hin jiru jeemma rabbiin. Saniifuu jarri kun jallateera, wanni inni himu tun jaratti gadi hin jiine je. Walaqad jaa'akum jechuma isaati jan kunis ammaasi gadi deemu jira. Walaqad jaa'akum jechuun wallaahi dhugatti isinit dhufeera. Yuusufu jechuun nabiyyallaahi Yuusuf, min qablu dur, bilbayyinaati jechuun mallattoolee dirree teessuun inni isinit dhufee ture. Famaa ziltum, hin deemne isin, fi shakkin jechuun mamii keessa ta'urraa hin deemne, mimmaa jaa'akum bii, waan inni isinittiin dhufe sanirraa gaafa san mamii keessa ta'urraa hin deemne. Shakkuma keessa turtan gaafasiisi, maali dubbiin tun isin waliin dhaabbatteedha. Nabiyyallaa Yusuf eenyutti ergame? Warra Masriitti ergame, Gibxitti jechuudha. Saniifuu Gibxi gorsaa ture. Saniif tana fide jechuudha, gurbaan seenaa beekaa. Yusufis amma dura isinit dhufeetuma gaafa Yusuf saniif shakkaatuma turtaniidhamma. Maaliif akkana jeerree? Isaan kun hin turre gaafa sanii, abbootii isaanii gaafas ture. Yookiin Fir'oonni kun yeroo nabiyyallaa Yusuf san dhaqqabee jira ja'a gariin. Umriin isaa waan dheeratteef zaman nabiyyallaa Muusaa kanatti as baate, yeroo sanallee rabbummaa himataa jira jechuudha. Yeroo san dhaqqabee irratti hirmaatee jira ja'a. Tana ragaallee ittiin qabnu ni fakkaatti immoo garuu isiin. Hattaa idaa halaka jechuun hoggaa Yusuf addunyaarraa du'u, qultumni jettan, lan yab'asa Allahu, rabbiin hin ergu, min ba'di, eega nabiyyallaa Yusufi, rasuulan, ergamaa akkanaan ergu ya. Kadhalika jechuun akkuma kanatti, yudillullahu jechuun rabbiin jallisaa qarraa, man huwa musrifun murtaab jechuun nama daangaa dabree, murtaab jechuun shakkaa ta'e jechuudha. Nama mamii qofaa akkana rabbiin jallisa taa'a, gaafasis shakkumaan jallattanii har'aas ammoo shakkuma akkasii isinit jira je'e ja'an. Yookiin kun walaqad ja'akum Yuusufuun jecha rabbiin je'e malee ka gurbaatii miti jechuunis ni deemaa ja'an. Alladhiina yujaadiluuna, warri falaman sun yookiin morman, fi aayaati illaahi jechuun aayata quraana rabbii keeysatti, bigayri sulxaanin ataahum je, ragaa isaanii dhufee maletti, evidence takkaan maletti. Kabura jechuun guddate, maqtan jechuun jibbannatti falmiin sun yookiin mormuun sun kaburaa, faa'illi isaa, subjectiin isaa jidaala sanit deebi'a jedhan. Yujaadiluuna jee duraan lafa kaa'e mormii san. Kabura jechuun mormiin sun guddate, maqtan jechuun jiyaa jibbannaatiin gudda inni sun, indallaahi jechuun rabbi biratti guddaadha mormiin suni, wa inda alladhiina amanuu, warra amane birattis gudda mormiin sun, mormii hamtuudha jechuudha. Kadhalika jechuun akkanatti, yaxba'u Allahu jechuun rabbiin haguuga, alaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar, cufa qalbii nama iftuula. Mutakabbir jechuun nama haqarraa iftuulu, jabbaar jechuun kagartee qalbii jabaatu jechuudha. Jabbaar jechuun diktaatara jechuu, baqa nama humnaan deemu hunda akkasitti rabbiin qalbii isaa daboola, haguuga. Akkas isin gootee jirti dubbiin tuni, diliitii isinitti heddummaate, deebi'a jechuudha. Waqaala Fir'oon, yeroo tan amma gurbaan gorse khutbaan itti nafne, Fir'ooni ni jeemmaase, yaa Haamaanu, daranuu siyaasaa isaa maasee isaan hanqa danda'utti oluma oofu jira inni. Yaa Haamaanoo, itti aanaa isaati, ibni lii jechuun naajaarii, sarhan, mee gamoo naajaarii jee jaan, fooqii naa walirra naajaarii, la'alli yablughul asbaaba jechuun karaa samii kanaan ol bahaa jechuudha. Akka ammaan deemne duuba, eega inni samii fidachii uume, eega rabbi ta'e, maa ol hin baanee? Fooqitti maal isaa ajamsiise? Eega kan saatiree fooqiitu isarra jabduure, inumaa waamaaniitiitu isarra waa hojjechuu danda'a ugaa. Nama waa beekuu miti, waan takka baratee hin jiru inni jaahila. La'allii ablughul asbaaba jechuun karaan ol dhaqaa fiini. Asbaaba samaawaati, kara samii kanaan ol bahaa. Fa'axxali'a jechuun ni mul'adha je. Ilaa ilaahi Muusaa, mee garuma rabbii Muusaa sanuu dhaqeetii wal barra je'emma jechuudha. Wa inni laazunnu kaadiban, kijibaa ta'uu isaallee numaan yaada je'emmaas. La siyaasaa isaa kana. Ni shaffana bakka jalaa mul'atu kaate wahii irra qaqqaba jechuuf deema. Wa inni laazunnu ani sallee numaan yaada. Kaadiban kijibaa ta'ullee numaan yaada. Wanni kijibaan jirtu yeroo garii dhuga taati. Wanni tun jiraachuun oltu ol baheetiin laalamee nurraa hin hubadhaati fooqii naa jaari je. Wakadhaalika jechuun harka kanatti kunoo zuyyina li fir'oonaaf bareeffame miidhayfame suu amalii jechuun fokkataan hojii isaa wasuddaanis sabiili akkanatti karaa qaarraa deeffame inni. Unu asumaani kute jechuu bakka gara akhiraatii wamaa kaydu fir'oona tooftaan fir'oonaa waan taane illaa fi tabaabiya. Kasaaraa malee hin taane jechuu bakka fooqii sanis jaaree wanni ol baheet hin jirtu bakka siyaasuma isaa tana guddifachuuf wanni inni hojjetin hin jirtu illaa fi tabaab jechuun tabbati yadaa jee bal'aan rabbiinu achiraa dhufte tabaabiin kun kasaaraa jechuu illaa fi tabaabiin dhabama malee hin taane. Waqaala alladhii amana inni amane sunni jeemmaa sis yaa qoomi yaa gosatoo ittabi'uuni na jala deemaame ahadikum jechuun isiniin qajeelcha fir'oonni kara malee isin oofu jira sabiila rashaad jechuun karaa sirrii ka qajeelloo sanirraan isin kaaya na jala deema yaa qoomi yaa gosatoo innamaa adiila yaatu duniyaa jiruun addunyaa tun mataa'un yaa boo qananii gabaabduudha wa inna alaakhirata jechuun aakhiraatiitu hiya daarul qaraar mana qubsumaati yaa bakki namni itti hafu mana aakhiraati isin akhiraa san dhabu jirtanii na jala deemaa jemma man amila sayyi'atan namni hamtuu hojjete falaa yujzaa galatan galfamu illaa mislaa jechuun fakkaattuma isii sanii malee laa rahmata rabbii guddinaa dhuguma amma dhugaa hamtuu hojjechaa jirtanii qixuma isin hamtuu hojjettanii galanni isinii galfamaadha yoo hamtuu hojjettanii rabbi irraa gaariin eeggatinaa jechuuf deemaa waman amilaa namni hojjete saaliyan toltu min zakarin jechuun dhiira tahinna oo unsaa yookiin dubartii tahinna wahuwa muuminuun jechuun haala rabbi dhugoomsaa ta'in faulaa'ika isaan akkasii sun yadkhuluuna aljannata jannatuma seenan yurzaquuna fiihaa jannata kana keessatti ni kennamani bigayri hisaab jechuun lakkoofsaan maletti. Subhaana rabbi.